Kabajamoo fi jaalatamoo Jaanuu keenya. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan meeja. Sin nagaa. Jaaketaa kee dhiseette? Kunoo, hai. Kunoo jaaketaan ta'e. Mee? Aba kophees. Hasu akka ariifatti si nagaa kootu. Koo. እንዲህ ነው ጋብቻ፣ እንዲህ ነው ትዳር፣ አላህ በፈቀደው በሐላል መኖር። ትዳር ሐሴት አለው የመንፈስ እርካታ፣ ፍጹም ሰላማዊ የዘላለም ደስታ፣ የአይኑ ማረፊያ ናፍቆትም ስስ Baga wajjumaan gammadne. Afaan Harariitiin immoo haadha Obsaa Mahammad ummaa teenya biratti argamna. Akkasuma akkoolee teenya guyyaa irraan tanaa aruusa kana akkanatti surprise nu godhee akkana nu bareechee nu uwwisee ilma isiitii ilma jabaa qabdii soddaa keenya. Ummaa, guyyaa kana baga waliin gammanne, baga nagaan dhuftan. Baga wajjumaan gammadne. Baga wajjumaan gammadne. Kanaaf nu surprise akka nu godhe sanitti inni gammachuudhaan akkanumatti wajjin nu haa dhiisu. Ammaas yaada keessanis Rabbi isin haa guutu. Isaa wal jalaa deema ammaas inshaallah yoo Rabbi jedhe. Ummii dubbadhu atis. Aboo dubbadhu. Aseen nu geessinaa beekee. Dalageeyyu dalageeyyu. Eshi bakka. Eshi deemanu bakka. Ayyee. Rabbi isin haa biqilchu ammallee. Amiin. Biqiluma seensu. Amiin. Wayyaama oolchu. Amiin. Bobbahii nagaan gala. Amiin. Aruuza aruuza inshallah. Amiin. Isin haa bareedu. Amiin. Wajji bareeda. Amiin. Inshallah nagaan gala nagaan bobbaha. Amiin. Riskii qismii wajji. Amiin. Inshallah Rabbi isin haa zaqu. Amiin. Bobbaan nagalti nagaya. Amiin. Lamoon gaadiin nagaya. Amiin. Ibsuta uleen nagaya. Amiin. Subhanallah. Amiin. بحق سبحان ربك. رب العزة عما يصفون والسلام عليه والحمد لله رب العالمين. يا خريب يا الله. Nagayaan haa galu. Amiin. Isii ilmootti haa shallamu. Amiin. Haanuu biqilan. Amiin. Inshallah kan wal jaalatu nu haa godhu. Amiin. Muhammad ummat ba. Ummata Muhammad wajji. Amiin. Fayyaan bobbaha. Amiin. Fayyaan gala. Amiin. Rabbi kan godheef eenyu godheef Rabbi godheef kan jee haa tahan. Amiin. Inshallah maan binabbi subhaana rabbika. رب العزة عما يصفون والسلام عليه والحمد لله رب العالمين. يا خريب يا الله. Haadha aruusittiiti akkoo teenya aruuza kana maaltu dhaga'ama? Ummiyaan du'aa gootee fittee abbee maaltu dhaga'ama? Mun dhagamu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guyyaa irraa kana gammachuu guddaan dhagame. Ijoolleen tun dalagummaa isaan dalagan tun dalagaa ajaa'ibaati. Hikmaa hindisaare mataan isaaniitu dalagaa isaan dalagan tun irra. Jannata qananiisu Rabbi haa gartee Makkaa Madiinaa dhaqee Makkaa Madiinaa geessu Rabbi haa godhu. Walumaanuu kan nu geessu Rabbi haa godhu. Tola malee badii isaan haa didu. Galaa bobbaasaa nagee haa godhu. Mariin nagee, goommaan nagee, inni nagee. Nagee zalaalamaalamuu rabbalaalamiinaan isa dura haa deemu bi akka subhaana rabbikaa. Hedduu hedduu na dhagayame. Isinirraa illee tokkoffaa akka isaanii kana warra irraa gammadu Rabbi isin haa godhu. Hundi keessanuu warra aruuza kanaaf nu dhaabba aruuzbaa kanaa nu dhaabbate hundi keessanuu Rabbi warra ilmaanirraayis warra fiirraayis qabeenya irraayis warra gammade Rabbi isin haa godhu. Zalaalamu warra akkana wal bira dhaabbatu isin haa godhu. Wallaahi an waan dhagame mee maal jeetiin ibsame wallaahi har'a gammachuun waan ijoon wallaalchisu jirtan beete. ግን alhamdulillahi rabbil alamin guyyaa har'aatiin kana geef Rabbiif galannee haa ga'u injaa. Fiyaansii haadha abbaa kiyyaafillee galannee haa ga'u. Akkasuma gin ammoo akkaan ammoo namni ni galatoffachuu barbaadu immoo abbaa manaa obboleettii tiyaa soddaa kiyya Obsaa Mahammad hedduu takka galatoomiin jechuu ni barbaada. Wallaahi ta ilmaan isaatiin Rabbiin na haa geessisu. Isallee Rabbiin wallaahi tanaa miti riskii tanarra gurguddootti kannee wallaahi haadha abbaa isaa achi qo'isee fifillee achi dhaqu san Rabbiin naaf haa taasisu. Haadha manaa isaa hojii umurii dheertuu fayyaa mi'ooytuu aarri hojii isaa naaf filachiisu. Hanganumaan jechuu barbaada warra aruuza kiyyaratti hirmaatan hunda immoo galatoomaa naaf jiraadhaa keessaniin na haa ga'u jechuu barbaada. Anilleen hedduun gammade sagantaa kana irratti. Sagantaa kana nu qopheessuuf hedduu kan hin dura galatoomfadhu. Obsaa Maammadii fi Hikmaa Qabaatu. Jaan sun isinummaan hundinuu obboleeyyan akka nu cinaa dhaabbattanii sagantaan akka nu bareechitanii akka nu qabdanii guyyaa guutuu nu ooltanii nu loffaatanii ilaa ammaa kana geenyee jirra. Kanaafuu hedduun gammadee hedduun if caalaa isin irraa gammadee hedduu galatoomaa isin jechuu barbaada. Sanumarraan Intisaar Mustafaa haadha mana kiyyaa hedduun galatoomfadha. Cidha gaa'ilaa baga geessanii looshiyoon akka haadha abbaa. Dachee dheereffachuu tokkummaa uumaanii bultii ijaarrachuu kanniisichi biirra daraartitti keelloo tokkummaa uumaanii misirbaa fi kunnoo loosha misirroo lamaa loosha cidha gaa'ila baga keessanii loosha naruusni lamaa loosha cidha gaa'ila baga keessanii. Yeroo heegee hiriyyoo heegee siike keessa manni keessa. Yeroo heegee hiriyyoo heegee siike keessa manni keessa. Babarriisa laga beekisa. Firoo maarkiin dhaaba kaniisa. Babarriisa laga beekisa. Firoo maarkiin dhaaba kaniisa. Olii keessuu dhaabe kumeessa. Obboleettiin jara magaalaa foonni kee. Jireenyi waan dhabaa biyyumaa hundi Oli gadi naannawee argee waa hundatti. Jireenyi waan dhabaa biyyumaa hundi. Jiruun biyya ormaatu saree nama goota. Addeeyyee wajjin galla, Oromiyaa galla, Filatattootti galla, Harargeetti galla, Harargeen waliif lama. Asaddaa kiyya jaalatamaa fi kabajamaa, guyyaa irraan tanaa sponsor aruuza keenyaa isaatu nu godhe haa galatoomuu. Guddaa hedduu si jaalannaa, hedduu si kabajnaa. Akkuma dhugaa manni mana VIP dha. Akkuma makiinaan VIP tti manni VIP, sagantaa irraa VIP, dikoora VIP dha. ለሴት ልጅ ክብር ትልቅ ቦታ አለው። ተንከባካቢ ፍቅረ።